Yaa'ii Idilee Kurnaffaa bara hojii shanaffaa mana maree bakka bu'oota uummataa ta'ame irratti gaaffilee miseensonni mana marichaa kaasan keessaa tokko dhimma pirojektoota gurguddoo yoo ta'u, pirojektoonni gurguddoon hojjetamaa jiran faayidaa biyyaalessaan cinaatti hojii dhabdummaa hir'isuuf shoora olaanaa waan qabaniif xiyyeeffannoon kennamaa jiru maal fakkaata gaaffiin jedhu ministeera muummeef dhiyaateera. አዳዲስ መንገዶች እንደሌሉ ይታወቃል። Ijaarsi daandiiwwanii haaraa akka hin jirre ni beekama. Ijaarsi daandii baaburaa haaraas hin jiru. Ijaarsi manneenis kanneen galii olaanaa qaban qofaarratti kan xiyyeeffatee fi hojjettoota mootummaa fi sadarkaa jireenya gad aanaarra kanneen jiran kan yaada keessaa hin galchinidha. Hidhaawwan jallisii fi rakkoowwan pirojektoota gurguddoo carraa hojii bal'aa dargaggootaaf uumanii kanneen wal qabatanii kana furuu fi mootummaan maal hojjechaa jira. Hidhi haaromsaa guddichi Itoophiyaa deeggarsa alaa tokko malee milkaa'e xiyyeeffannoo pirojektoota gurguddoof kennameef agarsiistuu guddaa ta'uu kan kaasan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed gaaffii ka'eef deebii kennaniin hidhichaan boodas pirojektoonni wal fakkaatoo gurguddoon hojjetamaa jiraachuu kaasan. ህዳሴን ካለ አንድ ብር እርዳታ ካለ አንድ ብር ብድር ያሳካ መንግስትና ህዝብ Hidha haaromsaa guddicha deeggarsaa fi liqii tokko malee mootummaa fi uummata milkeessuu danda'een pirojektoota gurguddoo hin hojjettu jechuun dogoggora guddaadha. Ejjennoo jabaa gootonni lammiilee Itoophiyaa biyya keessaa fi alaa fudhatanii waliin dhaabbachuun hojjetaniin pirojektii dhugoomsuun danda'ameedha. Garuu hidha Afrikaa irra tokkoffaa ta'e ijaarree irra waan ta'eef kan biraan Itoophiyaaf hin barbaachisu jenneen dhiisne. Pirojektii anniisaa humna qilleensaa otoo hin dabalatiin ammas Afrikaa irraa hidha guddaa sadaffaa kan ta'e Koishaa ijaaraa jirra. በአፍሪካ ሶስተኛ የሆነውን ኮይሻ እየገነባን ያለ ነው። Buufanni xiyyaaraa Bishooftuu fi warshaan xaa'oo ijaarsi isaanii eegalees gaaffii pirojektoonni gurguddoo ijaaramaa hin jiran jedhuuf deebii quubsaadhas jedhan. ፕሮጀክት ቆሟል፣ ሜጋ ፕሮጀክት የለም ለተባለው Ijaarsi pirojektii dhaabbateera. Pirojektoonni gurguddoon hin jiran kan jedhameef sadarkaa Afrikaatti buufata xiyyaaraa tokkoffaa ta'e Itoophiyaa keessatti eegalameera. Pirojektii kana fakkaatu Itoophiyaan yaaddes ta'e hojjetteen beektu. Warshaan xaa'oos Itoophiyaa keessatti eegalameera. Warshaa bobaas ijaarsa marsaa duraa xumurree kan lammataa fi riifaayinerii ijaaraa jirra. የጋዝ ፌዝ 1 ጨርሰን ፌዝ 2 እና ሪፋይነሪ እየሰራን ነው። Hordofii fi raawwiin saffisaa pirojektoota gurguddoo biyyattii biyyoota Afrikaa biroofillee fakkeenya guddaa kan ta'udha kan jedhan Dr. Abiy fooyyeensi gama aadaa hojiin jirus abdachiisaadha jedhan deebii miseensota mana maree bakka bu'oota uummataatiif kennaniin. እንኳን ኢትዮጵያ ውስጥ ድፍን አፍሪካ ገና ከኢትዮጵያ ይማራል። Raawwii hordofii fi bulchiinsi hojii pirojektotaan wal qabatee biyyattiirra darbuun guutuun Afrikaa barnoota Itoophiyaa irraa fudhatan hedduu qabu. Torban guutuu halkanii fi guyyaa daggala keessa kan naannoofnu pirojektiin jalqabame utuu hin xumuramiin akka hin dhaabbannee fi waadaa seenne eegaluun pirojektiin nuti hanga ammaatti hin xumurree fi kan dhaabbate akka hin jirre isinuu beektu. Aadaa hojiitiin wal qabatee gaaffii ka'eefis fooyya'insa guddaatu jira. Keessumaa dubartootaan wal qabatee manneen ijaaraman kan abbootii qabeenyaa yaada keessa galche qofaa kan jedhameef manneen yeroo gabaabaatti ijaaramuun harka qalleeyyiif dabarfamaa jiran deebii quubsaadha jedhee yaada.